الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo kanneen addunyaa guutuu keessa faffacaatanii jirtan hunda keessan, nageenya Rabbii guddaan bakkuma jirtanitti isinirraa jiraatu. Inshaallah guyyaa irraa kana gorsa gabaabduu takka qabadhee isinii dhufee jira. Gorsi sunis inshaallah Qur'aana Rabbiitiin eegalti. Qur'aana suuraa Hashrii lakkoofsa 18 irratti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala yoo dubbatu: "Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha waltanzur nafsun maa qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabiirun bimaa ta'maluun." Yaa warra amantan, yaa mu'mintoota jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, ittaqullaha, Allahu sodaadhaa, anuma qofa sodaadhaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Waltanzur, haalaaltu, nafsun, lubbuun, maa qaddamat ligadin, waan guyyaa boriitiif dabarfatte haalaaltu. Yoo waan gaarii dabarfattee jiraatte irratti haa jajjabaattu, yoo ammoo waan gaarii hin taane dabarfattee jiraatte ammoo uf haa dhaqqabduu nuun jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, Allahuma sodaadhaa, inna Allaha khabiirun bimaa ta'maluun, Allahuun waan isin dalagdan beekaadha, galata irratti isinii galchaa nuun jedha. Kanaaf gorsa Rabbii kana aayaa suuraa Hashrii kana irratti jajjabaachuu qabnaa, irratti dalaguu qabnaa jechuudha. Rasuulli keenyallee sallallahu alaihi wasallam hadiisaan maal nuun jedhan? "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisaanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman." Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akkana nuun jedhan hadiisaan: namni munkara tokko, waan fokkotaa tokko arge harka ofiitiin haa deemsisuu jedhan. Namni harkaan deemsisuu hin dandeenye ammoo afaaniin "Abboo, waan akkanaa kana dhiisi" jedheeni itti himuu haa danda'uu jedhan. Namni ammoo arraba afaaniinis itti himuu hin dandeenye qalbimaa waan san jibbuu qabaa jedhan Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Sun irra laafaa imaanaatii jedhan. Kanaaf irra laafaa imaanaa ta'uu hin qabnu, kan duraa sanitti jajjabaachuu qabna. Kanaafuu da'waa Islaamaa nama hunda biraan ga'uu qabna. Isinirrallee dheeradhee jira. Inshallah yeroo biraa bal'inaan walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi.